Abba Petros Paulos Jeramusani, Bifani Adida Garu, Oromo Gujiti Amilena Ganavi. Abba Petrosi, Bia Mexico, Bia Kana Dufani, Me Ada Ummata Guji, Ummata Oromo, Akamit Ipsitusin. Ani ama si biyya kana keessatti waggaa kudhanii waan tureef waan amma afaan Gujii lana barsiisaa waan jalqabeef ani isinillee baga nagaa waggaa haaraa 2007 isin keessisin jedha. Ajaiba waggaa kudhan keessatti afaan Oromoo sirriitti dubbatanii odoon dogongorini irra deebi'aati hamileen kennaafi ammas. Tole namoonni tokko asumatti dhalatanii guddatanii afaan Oromoo hin dubbatanii isaaniif mee ergaan isin qabdan maali? Jabaadha, baraadha. Waan namni tokko fedha yoo qabu inni waan inni fedhu guddisa dandeenya. Kanaaf isinillee afaan Gujiin qofa hin ta'in afaan dhibii isin barbaadan barachisa dandeettanii jabaadha. Toleka afani nama tajaajila afani bizinasiidhasi afaan barachuun baay'ee barbaachisaadha ergaan isaanii dabarsanii tole mee hin eebbifattus jedhanii mee eebbisaa akka Gujiin eebbisutti eebbisaame. Ishi isin duchi jabaadha leeya hora gudaadha jilea. Tole mee mudannoowwan egaa isin biyya alaatii dhuftanii waggaa kudhan guuttanii jirtu mudannoon isin mudate jira biyya kanatti. Waan hedduu jira naka gammachiisu ani akka malee ka jaladhe hega dhufeas waan aadaa Gujii seensa isaanis akka malee ana hin gammachiisa anillee yenna sirriitti yenna isaan dhaga'u abbootii teenna yenna oduu durii dubbatanu yookiin seensa isaan dubbatanu ana akka malee hin gammachiisa. Morkiilee achi keessa akka malee beekumsa argadheefi akka malee ana gammachiisa. Waan hedduun jira achi keessa. Nuti karaa abbootiin teenaatiin asii ka jiran waan hedduu karaa isaaniitiin barachisa dandeenya. Kanaaf ifa nuufi waan ta'eef akka malee ana gammachiisa waan saniitiif. Aadaa Gujii sirriitti qorattanii jirtu jedhama. Dikko nama qoratisa jira hegaanii asii dhufe waan tokko barreessisaanii akka malee fedha hin qaba. Amma ni akka ilaalu dedafaa ijoolleen teenna gara biyya isa yoo lakkisanii baadiyyaa yoo lakkisanii gara magaalaa jenna achi galanu dedafaa isaan afaan isaan lana walalisa jiranii jecha tokko walalisa jiranii. Kanaaf ani akka yaade jechoota tokko yookiin dictionary tokko barreessisaa jalqabeera. Ingiliffaa. Ajjeeka gumaacha guddaadha gumaachati jiru afaan Oromoo irratti waan guddaa hojjechaa jiru hamilee nu kennaafi ammas. Sani caalaa ta'e namaalee waan daafee aadaa Gujiitiin tokko barreessisee jalqabee dedafaan fuula diba tokko ga'eera. Amale waan seensa karaa kamiin aangoo abagaadha inni karaa kamiin fudhatu sunillee akka malee fedha barreessisaa hin qaba. Nuti akka beenu waggaa sadeetti aangoo hin fudhatama abagaadhaarra achiin dubbatti abagaadhaa haaraa isaaf hin kennani. Kanaaf waan sanittiif yaani akka malee fedha hin qaba barreessisaa fi gara dura obboleeyyan teenna yookiin ijoollee teenna waan sanii dubbisane yookiin wal qoodisa danda'anii nama dibii waliin seensa isaan mana akka ta'e karaa kamiin beekumsa kana akka ta'e ammallee ifa achi keessa akka jiru akka wal qoodan guutuu hoose. Kanaaf akka malee waan tokko barreessisaa hin barbaachisa. Tole mee kitaaba barreessitan kana afaan Oromootiin immoo afaan Ingiliziitiin immoo afaan kamiin kan maxxansiistan? Afaan Oromootiin. Ammas irra deebi'ee hamilee nu kennaafi. Fedhan kiyyaan matoma afaan Oromootiin yookiin afaan Oromoo Gujiitiin hin barreessa achiin dubbatti gara afaan Ingiliffaa fedha barreessaaf hin qaba. Baay'ee gaariidha. Meegaa Abbaa Pheexroos
ani mudalloonlee kanan isin gaafadhe shamarran Gujii babbareedduun jirti. Isinmee wanni isin qunname jira. Faranjoonni biyya alaatti yoo dhufanii maatii horatu asitti akkamitti ilaaltanii warra Gujii kana? Na rakkisiisa jirta betta. Durooleen Gujii akka malee shaggaa, akka malee yennaan nuti ilaallu nu hin gammachiisa, nama hin gammachiisa. Ifi ammoo ani qeessi waan ta'eef ani fudhis hin danda'u. Ifi ammoo dura shaggaa yoo ilaale waaqa hin galatoomfadha. Tole egaa biyya Meeksikootti afaan dubbatamu afaan Ispaanishiiti. Afaan keessan kana fayyadamtanii biyya Itoophiyaan jira. Biyya Itoophiyaa naannoo Oromiyaa godina Gujii tan jira jedhanitoo dhaabbata raadiyoof televezyiinii Oromiyaatiin ergaa keessan namoota biyya keessaniitti dabarsuu dandeessu afaan keessaniin. Afaan kenna? Amma asii dubaadha. Asuma dubbattu. Estoy muy contento de estar aquí en este lugar donde se encuentran tantas personalidades, ya sea políticas, ya sea tradicionales, y quiero agradecer y quiero mandarle mis saludos a toda la familia, a todos mis amigos y a todas las personas que conozco, también a la gente de mi congregación, los misioneros combonianos, y les digo que tengan un buen año 2007 sobre la cultura así de Etiopía y que Dios los bendiga. Muchas gracias. Keessummoota kootiin ulfaadhaa kabajamaan jedha isin immoo iddoo isaanitti naasimattu galatooma ayyaana gaariin jedha.